Ashamaa kafuuni kabajamtoota daawwattoota keenyaa Irrisa Daasaa 27 barri bara 2025 akkam jirtu odeeffannoowwan yeroo kanaaf qabannee simbiraan ga'uuf dhufnee jirra. Odeeffannoowwan gurguddaa ta'an of biraa qabna. Haga dhumaatti nu faana taatanii nu hordofuun dagatiin asii. Tolega kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoowwan irra simbiraan geenyu keessaati tibba kana ajandaa guddaa ta'uudhaan odeeffamaa kan ture dhimmi humnoota finxaaleeyyii yookaan warra finxaaleeyyii gocha suukkanneessaa yakka namummaa irraa bahee gara jabummaa guddaa isaan agarsiisan ajandaa guddaa ta'ee turuun isaanii yaadatamaa keessattuu warri faannoon yeroo isaan qaama namaa ciran kan harka namaa ciran viidiyoon ba'ee maxxanfamee hedduu kan nama hunda rifachiise ta'uun isaanii yaadatamaa sanaan wal qabatee har'a odeeffannoon nuti qabnu namni harkirraa cite sun gaaffiif deebii taasisee qaba. Gaaffiif deebii isaa sanaa simbira. Odeeffannoo keenya ittaanuun immoo kaafaa'oon ibsa baaseen miseensonni isaa seeraan ala hidhamanii dararamaa jiraachuu ibseera. Miseensonni isaa kunneen karaa seera malee qabamanii seera malee bakka maleetti hidhamanii osoo mana murtiitti hin dhiyaatiin dararaa adda addaaf saaxilamanii jiru jechuudhaan kun immoo sarbaminsaa mirgaa ta'uusaa ibsee jira. Kaafaa'oon bal'ina waan kanaarraas isinitti himna. Odeeffannoo keenya kan biraatiin immoo vaayirasiin dhiyeenya kibba Itoophiyaa magaalaa Jiinkaatti argame Marburg vaayirasii jedhamu ammas babal'achaa jiraachuu fi hangi namoota du'ee dabaluutu beeksifame. Kana malees naannoo yookaan immoo naannoo jalqabatti argame Jiinkaadhaa ba'ee hawaasaatti illee argameera jedhan. Dhimma kanarraas odeeffannoo isin biraan geenyu qabna. Tolega kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isin jedhu odeeffannoo keenya jalqabaatiin dhimma humnoonni finxaaleeyyii faanoo gara jabummaatiin gochoota isaan tibba kana yookaan raawwachaa turan tibba kana miidiyaa hawaasaa irratti viidiyoon isaa qoodamuudhaan ajandaa guddaa ta'ee ture yookaan immoo muufii guddaa uumee ture. Dhimmi ajandaa sanaa keessattuu gochaa gara jabummaa adda ta'e isaan raawwatan kan harka namaa ciranii haala suukkanneessaatiin viidiyoon isaa tibba kana bahee nama hedduu dallansiisee yookaan immoo nama hedduu mufachiisuudhaan ajandaa guddaa ta'ee jira. Gara jabeenyi bineensummaan jara kanaa hagam akka fagaatee hagam akka jabaatee inumaayyuu kan harka muraa farma muraa calanqoo jedhan sanarraa jarri kun immoo warra abbaa caalan ta'anii warra argamanidha. Egaa namni bifa kanaan gocha akkasii raawwatus yookaan immoo gocha gara jabummaa akkasii raawwatus jira nama jechisiisa. Baay'ee tokko ulfaataadha gochi isaan namarratti raawwatan. Sanumaan wal qabatee erga viidiyoon sun bahee wal eegalee namni gocha sana raawwatee yookaan miseensi faanoo gocha gara jabummaa harka namarraa muruu sun raawwatee qabamuusaa guyyaa kaleessaa isinii gabaafnee turre. Har'a immoo nama harkirraa murame sana mana yaalaatti yookaan ciisee wal'aansaa fayyaa osoo argataa jiru yeroo interview godhantu jira. Sanallee simbiraan geenya. Namni sun kan nama ajaa'ibu harka isaa qofa osoo hin ta'in gurri isaallee irraa murameera jechuudha. Gurri isaallee irraa muramee baay'ee nama suukkanneessaa baay'ee gaarii miti yookaan immoo bareedaa miti. Sanallee simbiraan geenyaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa viidiyoo isaa kana mee ilaallee. Ahmed የሚባለው የሌሊያ ነው። እዛው ከላይ አህመድ እሺ። ቃሉ የሚባለው እዛ ፊት ገባል። ቃሉ ለማ ቃሉ ጣሰው ምን አረክ ብሎ ነው እንትን ያለው? ተርገና መጣው። እነሱ ጋር ብዙ ቆይተ ነበር። ሮብ ሄድኩኝ ሙሲባኔ ወደዛ ዙር እስኪ አርብ ዲኤስኤ ቅዳሜ ነው የምትሄደው። የት ነው ያገኙት? ክሬ 010 የጃማው ልጅ
የጀማው አወንጀ ዋናቸው ማን ነው የሚባለው? ጣሰው አፍንጫው ላይ ሳት ነገር ተቃጥሏል። ቀይረሽ ጎሽ የለም እነሱ ታች መሰሉ እነሱ የሉም እንደ ስኳር ታች ናቸው። እነሱ ጋር ገብተህ ነበር እንዴ? ገራይቶ ይባል በምንድን ነው እንደዚህ ያደረጉ? ታግላና መጥሪያ እንጂ እጅ በመጥረቢያ በመጥረቢያ ማን ነው የመታው? ቃሉ እሺ ጆሮንሳ ለጋምቦ ሰላም አስከባሪ ነበር እንዴ? እዚህ አይንትን መከላከያ ሄጄ ከማሰልጠኛ መጣሁ። ከዛ እዚህ ደግሞ ሰላም አስከባሪ 5 ቀን ነው እንደዚህ ቆይቼ ትመጣለህ እንደውልሃለን አሉ እነሱ እነዚህን አለሙ። ከዛ ያልኩኝ ሀገር የት ነበር? እዚሁ እዚህ እኮ ጣቢያን ሰይድን ብሬ ሴፍቲኔት ምናምን ይሰራው ትውልድ መንደር ተደባሩ ጓደኞቼ ናቸው። እነሱ ቤተሰቦች ትውልድ መንደር ባለፈ እዚህ አንዱ የተሰበ ዘመድ ያለ ማን ነው? ያክስቴ ባል አንዱ አህመድ ባለፈ የሞተ ሁለት ሚስቶች አልሞቱ። ዘመድ ያለ እንዳቀሳ ዘመድ ያላቃቸው እናቴ ነበረች መታቃቸው የሚያስታምም ማን ነው? የለም ነገሮች እንጨት አስነሱኝ እነሱ እነማን ፋኖቹ ከዚህ ባጃጅ መከላከያ ይመጣብናል አንሷቸው ግብር ነው። ከዚህ ባጃጅ ያነሳ የአምቡላንስ ሹፌር ነው እንግዲህ ያደረሰ ትጥቅ ይዘህ ነበር? አረጉድ የት ቦታ ላይ ነው ያደረጉ? ክሬ የከተማው ክሬ ማርያም የምትባል ወዲያኛው መቼ ነው እንደዚህ ያደረጉ? ዛሬ ስንት ሰዓት? 4 ሰዓት ትናንትና 4 ሰዓት ነው እንደዚህ ያደረጉ? ሚዲያ kanarratti ba'e malee kan miidiyaa irratti hin ba'in immoo hedduu akka ta'e namoonni beekaa baay'een miidiyaa duuba akka jiru beekamaadha. Miidhaan hedduun godina Horro Guduruu Wallaggaa keessatti waan isaan gochaa turan quba qabdanii harka muraniiru akka ajaa'ibaatti morma muraniiru gocha isaan raawwatan himuun namatti ulfaata. Yoo ilaalan viidiyoolee haa ta'u suuraa yoo ilaalan kan abdii nama kutu yookaan nama dhukkubu baay'ee dhalli namaa akkas godhaa nama miti bineensoo akkas godhaa jedhamee kan nama gaaffii namatti ta'udha jechuudha. Gaaffii namatti ta'u jechuudha. Jara kana qaamni kamiyyuu deeggaruu mitiiti waa tokko ittiin gochuufin isaan irraa garaagarummaan qabu namni isaan deeggaru jechuudha. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma kanarratti odeeffannoo ani qabu. Odeeffannoo biraatiin kaafaa'oon yookaan koongireesiin federaalaa Oromoo ibsa guyyaa har'aa baaseen lammii biyyaa yakka osoo hin qabaatiin karaa seeraan alaa ta'een qabanii kaambii waraanaatti dararuun sarbama mirga namoomaa fi cabsa heera mootummaati jedha. Koongireesiin federaalaa Oromoo fi falmattoonni mirga namoomaa hidha seeraan alaa fi darara cimaa obbo Alii Abdallaa irra gahaa jiru laalchisee mootummaa Itoophiyaa, Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa, Boordii Filannoo Itoophiyaa fi hawaasa addunyaatiif yaamicha taasisanii qabu. Obbo Aliin nama nagaa fi jechuun obbo Aliin tajaajila uummataa fi hoogganaa olaanaa kaafaa'oo ta'uun aanaa Kombolchaa fi godina Dargee Bahaatti tajaajilaa kan turan yoo ta'u, onkoloolessa 23 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegalee seeraan ala qabamanii hidhamanii jiru jedha ibsi kaafaa'oon baase kuni. Obbo Aliin nama nagaa fi ogeessa akkaawuntiingiidhaan eebbifaman yoo ta'an ilaalcha siyaasaa qabaataniif qofa dararaan irra gahaa turee jira jedhu. Kanaan dura sababa miseensummaa kaafaa'ootiif hojii mootummaa irraatii ari'atamuu isaanii himu. Haa ta'u malee onkoloolessa 23 bara 2018 qabamuudhaan yeroo ammaa kana waajjira nageenyaa aanaa Kombolchaa yookaan immoo kaambii waraanaatti hidhamanii argamuu jechuudhaan kaafaa'oon ibsee jira. Haala qabinsa qondaala isaa kana yeroo ibsu kaafaa'oon sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti hin dhiyaannee mirgi heeraan eegameef hin kabajamne.
imanni seeraa irratti baname tokkoyyuu hin jiru. Buufata poolisii osoo hin taane kaambii waraanaa keessatti hidhamuun mirga abukaatoo fi maatii argachuu sarbamee jira jedha. Maddoonni amanamaa ta'an akka mirkaneessanitti dararaa yookaan mistreatment kan jedhamu dararaa cimaan irra gahaa jiraachuusaa KFO'n ibsasaa kana keessatti caqasee jira. Hidhaan obbo Alii kun yakka hojjetaniif osoo hin taane dhiibbaa siyaasaa ta'uu kan hubachiise lammii biyyaa osoo yakka hin qabaatiin karaa seeraan ala ta'een qabanii kaambii waraanaatti dararuun sarbama mirga namoomaa fi caba heera mootummaadha jedha ibsi KFO'n guyyaa irraa baase kun. KFO'n gocha seeraan alaa kana ni balaaleffachuun qaamolee dhimmi ilaallatuuf waamicha kanneen akka mootummaa fi qaamolee nageenyaa koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa boordii filannoo biyyaalessaa kan Itoophiyaa fi dhaabbilee idil addunyaa akkasumas dippiloomaatonni dhiibbaa barbaachisaa ta'e akka taasisan KFO'n ibsasaa kanaan waamicha taasisee jira. Namni kun nama nagaadha. Nama yakka kamuu hin hojjenne sababa miseensa KFO ta'eef yookaan immoo sababa ilaalcha siyaasaa isaa qofaaf dararaan kun hundi irratti raawwatama. Arbaan duras sababa ilaalcha isaatiif qofa hojii mootummaa irraatii ari'amee jira. Ammas sababa ilaalcha siyaasaa qofaatiin yookaan immoo miseensa KFO waan ta'e qofaatiif hidhamee kaambii waraanaa keessatti dararaan adda addaa irratti raawwatamaa jira. Kun immoo seera maleedhaa akka gadi lakkifamu jechuudhaan qaamolee dhimmi ilaallatu adda addaatiif KFO'n waamicha taasisee jira. Odeeffannoo keenya biraatiin vaayirasii Marburg jedhamuutiin namoonni qabamanii du'an lakkoofsi namoota du'anii dabaleera 7 ta'eera jedhu gabaasni guyyaa irraa ba'e. Akkasumas dhibeen yookaan vaayirasiin yeroo jalqabaatiif kibba Itoophiyaa Jiinkaatti argame kun amma immoo babal'achuudhaan gara magaalaa Hawaasaa dhaqqabuusaa gabaafamee jira. Vaayirasiin Marburg haga yoonaatti lubbuu namoota 7 galaafachuu magaalaa Hawaasaatti nama tokko irratti argamu ministeerri fayyaa ibsee jira. Ibsa ministeerri fayyaa Dr. Magdas Dhaabaan haala yeroo vaayirasichaa irratti kenniteen namni haaraan Hawaasaatti irratti argame kun magaalaa Jiinkaarraa Hawaasaatti deebi'uusaa himtee jirti. Dhukkubsataa kanaaf yaaliin taasifamaa jiraachuu fi namoonni isa waliin tuttuqqii qaban adda ba'aa jiraachuu dubbatte. Naannolee vaayirasiin kun haga yoonaa keessatti mul'annettis qophii dura taasifamaa jiraachuu ministeerri fayyaa kun eertee jirti. Gabaasa haala vaayirasichaan wal qabatee ministeerri fayyaa guyyaa kaleessaa baaseen erga Marburg mudatee qorannoon laaboraatoorii 78 taasifamuu himuun as keessaa namoota 12 irratti argamuusaa hubachiistee jirti. Kanneen irratti argame keessaa 12 du'uu himameera. 3 immoo yaalii argachaa jiraachuu isaanii eeran. Guyyaa kaleessaa qofa saamuda 7 qoratame keessaa namoota 2 irratti argamuu ministeerri fayyaa ibseera. Namoonni 349 tuttuqqii qabaachuu malu jedhamuun qoratamuunis yoo gabaafamu as keessaa 119 bilisa jedhamu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaniiru. Ministeerri fayyaa michoota idil addunyaa kanneen akka giddugala to'annoo ittisaa dhibee abbootii amantaa barsiisotaa fi ministeera waliin ta'uun hojjechaa jiraachuu hubachiiseera. Dabaluunis hubannoo uumuunii fi tarkaanfilee of eeggannoo irratti xiyyeeffachuun dandeettii dhukkubichaa ittisuu adda baasuu fi yaalchisuu cimsachuu isaanii irratti ibsanii jiru ministeerri fayyaa. Egaa vaayirasiin kunis guyyuma guyyaatiin babal'achaa jira. Namoonni hangi namoota du'anii illee dabalee jira. Bakki itti argame kanaan dura kibba Itoophiyaa Jiinkaa keessatti ture. Achirraati amma gara Hawaasaallee dhufee namni Hawaasaa keessa jirullee dhibee kanaan qabamee akka jiru ministeerri fayyaa ibsee jira jechuudha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon yeroo kanaaf qabadhe kana fakkaata. Waan na wajjin turtaniif waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.